Biyyoota addunyaa keenya seenaa gaarii jalqabbii dippiloomaasii addunyaa qabanii keessaatti Itoophiyaan ishee tokko ta'uu kan himanii hayyoon hariiroo alaa maqaan ishees waltajjii duratti akka gaariin akka ka'u ishee taasisee jira. Tarsiimoo hariiroo alaa biyya tokko kufuuf isa ta'u ka'uudhaaf miidhamuuf isa ta'u fayyadamuuf dhimma murteessaadha kan jedhanii Paakistaanitti ambaasaaddar Itoophiyaa ambaasaaddar Jamaal Bakar biyyi keenya Itoophiyaanis tarsiimoo hariiroo alaa gara tokkotti luucee qofaa hordofuu isheetiin michuuwwan hedduu akka dagattu ta'eera. Kanaaf immoo biyyoota arabaa fakkeenyaan kaasuun ni danda'ama jedhani. Kana dura biyyiti tun biyyiti Itoophiyaa tun maal jettu nuti maaliin marfamne warra gartee adawwii keenyaa marfamnee jirra siij mentaaliti warra wallaa akkasumas ba'aa jiddu galeessa biyyoota arabaatiin guutuun xalaata jennee turre jechuudha. Perspektiiviin guddaan nu miidhe tokko sani maaliif biyyoota kanarraa hiree keessaafuu hiree biyyiti teenye qabdu tun akka fuulduraan deemne adawwiin keenyas nutti fayyadamanii jiran. Poolisii keenya sanirra dhaabbatanii bituun biyya akkanaati ilaalchisi biyya akkanaati tanaafuu biyyiti tun takkaa caccabuu qabdi takkaa adda faca'uu qabdi guddina dhiisii nageenya keetu eessisuun ni ulfaata. Haa ta'uyyuu malee jijjiirama waggoota muraasaatiin asii tarsiimoo alaa irratti taasifameen garuu imaam mataalaa biyyoota hunda qixa ilaaluu fi faayidaa walirratti xiyyeeffate hordofuun danda'amee jira. Muummeen ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmadis aangootti erga dhufaniiti biyyoota Awurooppaa, Ameerikaa fi Eeshiyaatti daawwannaa taasisaniin cinattis biyyoota Arabaafis xiyyeeffannoo guddaa kennuun hojiilee hedduu hojjechuu kan kaasanii ambaasaaddar Jamaal Bakar kun immoo wantoota hedduu bu'uurarraa jijjiiruu isaati kan kaasani. Biyyoota Arabaa yoo ilaalte biyyoonni sun nadaajii ni qabanii. Nuti immoo biyya gartee qilleensa bareedaa lafa babal'oo boqonnaaf taatu maanifaakchariifiin taatu qabnaa jechuudha. So isaan if danda'uudhaaf nadaajii gurguratanii waan nyaatan barbaadan bakka waa itti oomishatan barbaadan lafa oomisha san nuti ni dhiyeessinaaf isaan immoo qabeenya qaban san akka dhufanii asitti investi godhan hiriiroo siyaasaa dura tolchuu qabdaa jechuudha. Yemmiin keenya deemee bakka isaan jiran hundattuu biyyoota naannoo sanii hundaa waliin. Hiriiroo cimaa kan fakkeenya addunyaaf illee ta'uu danda'u qabanii jechuudha. Kun maal godhe egaa walitti amantii institushinii walitti dhufu ummanni lamaanis walitti dhufu waan duraan wal shakkansan shakkiin jidduu kanaa baatee walitti dhumuu fi obbolummaa jaamtu san uumamaa dhufamee jechuudha. Biyyoonni Arabaa bakka argamaattis haa ta'u qabeenya qabaniin bakka tarsiimoo ija addunyaa ta'uudha hayyoonni kan dhugaa baane. Itoophiyaan sana giddu gala taasifattee hojjechuu dhabuu isheetiinis waa hedduu dhabuu isheeti kan dubbatamu. Deemsa keessa garuu imaammanni kun fooyyaa dhufuu isaatiin biyyoonni Arabaa hedduun michuu dinagdee fi siyaasaa Itoophiyaa ta'uun bu'aalee hedduun galmaa'u jalqabaniiru. Biyya teenya gargaaru eegalanii jechuudha. Keessaafuu gaafa jijjiiramni dhufu akkuma beekamutti Yuunaayitid Arab Emireet biloona sadii tokko daayireekti kan baankii taa'u lama immoo kan investimentii nu godhanii turan kun laalmee dila kana sii gootee jechuudha. Seemistiruu Suudiinis akkasuma nu gargaaraa turte Kaataar Kuweetis akkasuma jechuudha. Biyyoonni kun gaa amma Itoophiyaan guddinni isii guddina keenyaa tan jettu dhufe jechuudha. Investimentii as keessatti gaggeeffamullee pirojektii gurguddaan kan agirikaalcher biyya keenya kan jiru. Irra guddaan ka biyyoota kanaa investimentii gurguddaadhaatu jira jechuudha. Already isaanis food security argatan nuti immoo nutis oomishneet biyya isaanitti ergina. So gabii biyya alaatis achumaan nu guddata. Then it becomes a trade. Keessattuu imaam mataalaa lammiilee giddu gala taasifate hordofuun erga jalqabameeti bu'aaleen hedduun dhufaniiru kan jedhanii Paakistaanitti ambaasaaddar Itoophiyaa ambaasaaddar Jamaal Bakar lammiilee haala rakkisaa keessa turanii furmaata guddaa fidee dhufuusaas dubbataniiru. Kun immoo hojiilee yeroo ammaa kana Saawud Arabiyaa dabalatee biyyoota Arabaa biroo keessattis lammiilee rakkoo keessa jiranii gara biyyaatti deebisuuf hojjetamaa jiruuf illee bu'uura guddaa ta'eera. Jijjiiramni kun hogguu dhufe kabajaan biyya kanaa kabajaa sabmiiti lammiileeti. Lammiin keenya yoo bakka jiranitti kabajaman malee. Akka biyyattillee kabajaan arkannu jechuudha. So perspektiiviin sun perspektiivii paradigm shiftii fidee jechuudha. Tokko gaafa akkuma jettetti muummichi keenya Dr. Abiyyi Ahmad gaafa dura gartee inni dhaqu lammii biyya keenyaa bakka isaan dhaqanii wal dubbisanii mootummaa waliin dhufan dayyaaraa wajjin lammii fidanii dhufan. Nobody can do that security wise. Biyya amantii uummanni inni irraa qabu uummata jaalalaa uummataatiif qabu kan agarsiise. Tokko. Ummanni nuti gartee lolluuf ummanni nuti gartee tattaafannu lammii kana yoo kabanye malee nutis jiraachuu hin dandeenyu. So one way democratic attitude. Lammaffaa immoo lammiin kun. Bakka jiranitti mirgi isaanii eegamuu qabaadha. Gama hawaasummaatiinis taanaan biyyoota kunneen waliin walitti dhufeenya jiru cimsuudhaaf hojiileen hojjetamanii jijjiirama hariiroo alaa isa kaan yoo ta'u kanaaf immoo deeggarsa Itoophiyaan lammiilee Paakistaan sababa lolaatiin miidhamaniif taasisteen mul'atee jira. Kunis hiikoo guddaa dippiloomaasii qaba jedhanii ambaasaaddar Jamaal Bakari. Waan guddaa seenaa biyya lamaanii jidduu kan yeroo hunda jiraatu har'a nu moggaa dhaabbachuun keessan
waa baay'ee nu gammachiiseera. Biyyoota Afrikaa irraa namni godhes hin jiru. We are number one. Kana seenaa biyya keenyatti waan guddaadha. Kanaaf gartee ilaalchi nuti qabannee kan deemaa jirru ilaalcha addunyaati. Nuti waan xixiqqoo miti fuuldurri keenya Afrikaas goone addunyaa tana keessaa bakka qabnu harkachuu qabnaadha. Ummanni Paakistaan amma abbaa fedhee fi yoo dhaqe namni Itoophiyaadha kabajaa guddaa qaba.